Itoophiyaan biyya birmadummaan ishee wareegama qaalii abboonni keenya kaffalaniin tikfamaa kan dhufte fakkeenya bilisummaa gurraachotaati. Dirreewwan gootummaan abbootii keenyaa irratti mul'ate keessaa Adwaan angafummaadhaan eerama. Kunis kennaadhaan osoo hin taane wareegama qaalii lafee birmadummaa biyyaaf cabee fi dhiiga dhangala'een injifannoo galmaa'edha. Adwaan injifannoo seenessa koloneeffattootaa cabse, dabaa fi shira diinaa hunda kan diige waltajjii guddaa idil addunyawaadha. Dirree falmii haqaa fi diddaa gabrummaa finiinse, garaagarummaa akka miidhaginaatti, tokkummaa akka humnaatti fayyadamee ijaaramee, hooggansa tirsiimo'aanis masakamuun humni koloneeffattootaa kaayyoo Afrikaa qircachuuf qabatee duulaan dhufe kan itti injifatamedha. Adwaan injifannoo yaadama koloneeffattootaa kan diige, ilaalcha walqixxummaa namoomaaf boqonnaa haaraa kan saaqedha. Adwaa irratti gootonni Itoophiyaa kaabaa hanga kibbaatti, bahaa hanga dhiyaatti garaagarummaa keessoo cinatti dhiisuun mufiiwwan sirna bulchiinsaarraa qaban bulfachuun gamtaan ka'anii wareegama qaalii waloon kaffalameen birmadummaan biyyaa kan itti tikfame gootummaan Itoophiyaas kan itti mul'atedha. Injifannoon kun humna sabdaneessummaan kan galmaa'e Itoophiyaatti ulfina horuun diinota kan qaanessedha. Kanaaf Adwaan qaama seenessa waloo tokkummaa cimsee gaaddisa waloomaa jalatti Itoophiyummaa kan sassaabe eenyummaa keenya dhugaa yeroo hundaati. Gootonni Oromoo fi gootonni sabaaf sablammoota gootonni Oromoo gootota sabaaf sablammoota biroo Itoophiyaa waliin ta'uun lolanii lolchiisuudhaan diina daangaa ce'ee birmadummaa biyyaa sarbuuf dhufe barbadeessanii waaroo salphinaatti uwwisuun ofirra deebisaniiru. Humna madaalaa waraanichaa jijjiiruu keessatti gootonni Oromoo lafoo fi fardeeniin loluurraa hanga ajajaa waraanaa ta'anii lolchiisuun injifannoo galmeessuun seenaa ijaarsa Itoophiyaa keessatti ashaaraa hin darbine kaa'aniiru. Adwaan injifannoo seenessa waloo guddicha ijaarsa Itoophiyaa hundaan, hundaaf hundarraa taate milkeessuu keessatti bu'uura kan kaa'edha.